Namakotu Soje Mimi Ofte Holy Nugugote Jilbibina Ofte Anayatu Animoka Sibumale Pinchana Kabui Pinchana Kap Tatano Baba Hachinawa Look is Hamale Sila dargaggeessi tokko warra safuu qate. Caal jedheetu madallaa namarratti luqqisa. Ani garuu safuu kiyyaa waanaan guddateef jechuudha. Asumatti luqqisa. Baakete. Babbadaa abbaa caccabsaa. Namichi kun balbala koo fuulduratti fincaa'uuf immoo maal gochuufi? Afachoo siin ari'adhaa. Ani badee qorratu na jalaa dha'ee moocha dhaqxee kun. Namichoo. Namichoo. Si jinniitu na waamaan jedhaman. Fincaa'uu fi siifan si ka fincaa gadi ta'a. Fincooftuu kee haa qabu. Eeyyee fincooftuu kee haa qabu. Naaf hin galle maal jechuu keeti maal nagaan qabdu moo? Sii malee kan nagaa hin qabu. Akkamitti? Akkamitti? Akkamitti jettaa? Deebiqee koora. Maalati godhas fayyaa qabdu moo? Sii kan fayyaa hin qabu. Akkamitti? Afachuu. Ani kana siin jedhu akeekkachiisa tokko malee balbala koo fuulduratti dhuftee qawwee keenatti luqqisa. Qawwee? Eeyyeen qawwee. Apa jadi kenapa? Yatim pada semua kawin awak terai. Kuni jadi nak kuni kawin orang mau tiar kita. Yatim nana, naratin, intibarin lah. Ni uleh mana kawin kaban? Uleh mana kawin kaban ni? Sini tinggalam. Akamet? Uleh kawin je cungkiya. Luka kesan sedafa aja cukut. Bade. Yatim akan ijihin baik sama. Kami ngajar kami tidak ni luka sadi kang ab. Saya cuma dua abang mo. Ingin. Toko lama sa. Kuning mo arka. Jadi nani luka lama mana luka sadi kabar. Sini tinggalam. Oso mana baru safide asgubati ijare. Sini tinggalam. Akasi. Jata kasur dia beda sama gobde. Ati Jakarta akka jaratti karta filisi malee narratti jaaru barbaada. Kottu kasiin arga. Kana geessu. Sinitti anima. Maal? Qawwee jechuun kiyya. Luka keessan sadaffaa jechuun kiyya. Makarajjii yookiin maanqorqoraa keessan satti gootan sanadha. Yaa waqtii sabuu! Beesiif sabuu yaa bara maal keessa jirru? Maali kuni qoqqobduun? Maal jettani? Ilaahi dubartoonni hin danda'amne. Mootummaan mirga isiniif kenne miti. Ani immoo mirga kee dhiisee tanan bitaa kee hin cabsa. Anuman seenee mu. Suma. Anuma cabsa. Maal bidda? Koottaa meena cabsa. Kootu. Ani badee. Maal jedhan? Safuu hin beektu naan jedhani. Eeyyeen bara. Dhuguma erga magaalaatti gallee safuu fi aadaa kiyya dagadheetan jira. Osoo safuu fi aadaa kiyya dagachuu baadhee akkamitti maanguddoon mana gaara jaarsan mana ga'u kana rukutaa. Dhugaadha. Safuu cabseetan jiru. Kanaafuu jaarsa yookiin maanguddoo kana dhaqee dhiifama gaafachuun qaba. Osoo safuu koo cabsuu baadhee maafadhu.